الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تفسير سورة يوسف، تفسير سورة يوسف. جلق ابن يا ربي صواب ربنا قلنا مسيسه. وهي مكية. سورة يوسف مكة نبي ربه عليه الصلاة والسلام، حال إني مكة جرون haga inni hijiraan bahin ka Makka jiru irra buuteedhan suuraan. Wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مقا ربي تين جلقا، مقا ربي تين كغرغر تفنو هالة تانين. Jalqaba darsii kennaatti maqaa Rabbii dha'uun barakaa sawaaba Rabbi nu qunnamsiisuu ka barbaannu haala taaneen jala qabna. الرحمن أي عظيم الرحمة واسع الرحمة الذي وسعت رحمته كل شيء. اللهم سن كرحمة النساء بلدا كتي كل نساء رحمن isaa bal'aa uumamtoota cufaa wal ga'u duniyaa irratti. الرحيم jechuun دائم الإحسان، كرحمن isaa tolli isaa kun ka abad ka tahe, yookaa rahiim jechuun rahmata isaa bal'aa rahmaan jechuu irraa beekame san mu'mintootatti ka geessu. Maqaa Allahu kanaatiin jala qabnaa, jalla jalaaluhu wa azuma sultaanu. ألف لام راء، الله أعلم بمراده به. وان اتفق الله تبيك. حرفي وان جلقب سورة هدوت رفتتان كتمته معنى إتي الله بك، وان اتفق الله بك، جل جلاله وعظم سلطان. تلك آيات الكتاب المبين. تلك أي هذه الآيات، آيات هذه السورة، آية تني. تلك هذه الآيات، آية سورة تنكيست أسديما جرت تني. آيات الكتاب، آية كتابة المبين وأد السوت، يوكا آية كتابة ifa bahaa tahirraa taate. Kitaabni ifa bahaan sun Qur'aana. Tilka jechuun هذه الآيات، aayatoonni suuraa tana keessatti dhufaa jirtu tun, suuraa Yuusuf tana keessatti aayatoonni dhufaa jirtu tun آيات الكتاب أي آيات من الكتاب، isiin aayatoota Qur'aana المبين waa addeessu, yookaa aayatoota Qur'aana ifa bahaa tahirraa taate, akkuma aayatoonni suuraa maraatuu aayatoota Qur'aanaa taate. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. يقول الله تبارك وتعالى: إنا نتي يا نبي محمد، نتي في جد ربين جل جلاله وعظم سلطانه، نتي نهين كن maal if guddisu kabajamaa tahuu guddaa tahuu isaa mul'isuu malee heddummina wahiin kennu. إنا jechuun إنا nuti أنزلناه qur'aana kana buufnee jirraa قرآنا عربيا، qur'aana lugaa carabiin qara'amu haala inni taheen buufnee jirraa jedha Allahu jalla jalaaluhu wa azama sultaan. إنا نتي أنزلناه أي أنزلنا هذا القرآن، قرآن كان بوفني جر قرآنا عربيا، حال إني قرآن يوكا قرأما لغة عربية قرأم dubbifamaa lugaa arabiin dubbifamu haala inni taheen buufnee jirra. Lugaa Arabii maaliif buufte yaa Allah? La'allakum ta'qiluun, akka isinree ma'naa isaa fahamtaniif, ma'naa isaa akka beeytaniif. Lugaan keessanilleen Arabiyyii waan taheef Arabaan akkana jedha Allahu jalla wa'alaa. Lugaa san namni martuu baratuu hin danda'a, lugaa laaftuu waan taateef. La'allakum ta'qiluun ay likay tafhamuu macaaniya, akka isin ma'naa isaa fahamtaniif lugaa Arabiitiin buufne, lugaa keessarree inni jedha Allahuun. Takki akka aqlii keessan isin dalaysiiftaniif Qur'aana kana keessatti, kanaaf lugaa kanaan buufne jedha Allahuun jalla wa'alaa. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. نحن، نتي يا نبي محمد، نهين كن نتي في جل الله جل وعلا guddinna ifii mul'isuu. Kun baniin Aadam laafaan kunuu gariin nama nuti ifiin jedha. Namnummaan tokkochi Rabbiin dandeettii qabu yoo nuti ifiin jedhe maal kun? Guddinna ifii mul'isuu malee Allahuun tokko inni jalla wa'alaa. Naxnu, nuti, naqussu calayka, naqussu, in odeessina, calayka, sirratti, yaa Nabi Muhammad, axsana alqasas, irra dansaa, irra gaarii oduuwwanii, oduu mararra dansaa taate sii odeessina. Dhaqasi yaa Nabi Muhammad alayhi الصلاة والسلام. Oduu tanaan irra gaaruu, irra gaarii, irra dansaa oduuwwaniiti. Eega Rabbiin jedheen qissaa Nabi Yuusufiif ka obboleeyyan isaa tana homaa irraan hambifne. Rabbiin Qur'aannin gabaabse, ganaa sharhii keessa waa barbaadee itti dara namni jedhe ani Rabbi irra beekaa jechuuf deema sun. Nacuudu billaahi. Axsana alqasas eega Rabbiin jedheen homaa irraan hafne eega Rabbi buuse kanaaf. Wallahu aclam. نحن نقص، نحن، نتي، نقص، إن أديسنا، عليك، سرت، يا نبي محمد، أحسن، irra gaarii، القصص، oduuwwanii، oduu mara irra gaarii sitti odeessina. بما أوحينا إليك هذا القرآن، ba'attiin tun sababiyyaa jedhan, maan tuni masdariyyaa jedhan. بما أوحينا أي بسبب إيحائنا إليك هذا القرآن، قرآن كان وحيي sitti godhuudhaan oduuwwan mararra dansa'aa takka sii odeessin. وإن كنت، haala ati taatee jirtu yaa Nabi Muhammad، من قبله، Qur'aanni kun waxyii sitti godhamuun duratti، لمن الغافلين، dagattootarraa haala taatee jirtu. Haga Qur'aana kana waxyii sitti goonee nu oduu tana sittin himin, oduu tana haala ati quban qabne, qissama Yuusufuu inuun beeytuy. Akka aayata biraa keessatti ما كنت تدري ما الكتاب hayyee ولا الإيمان، waan kitaabni tahe, waan iimaanni tahe inuun beeytu duraan nuttitti waxyii godhee si barsiise malee yaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. نحن، nuti، نقص، in odeessina، عليك، sirratti، yaa Nabi Muhammad، أحسن، irra gaarii، القصص، oduuwwanii، oduu mararra gaarii. بما أوحينا أي بإيحائنا إليك، waxyii sitti godhuudhaan, beeksisa sitti godhuun، هذا القرآن، qur'aana kana, gara Qur'aana kana waxyii sitti godhuutiin oduu gaarii argatta. وإن كنت، haala taatee jirtuun، من قبله، Qur'aanni kun waxyii sitti godhamuun duratti، لمن الغافلين، irraanfattoota, dagattoota irraa haala taatee jirtuun, haala oduu tanaayyuu quban qabneen sitti odeessina. Ammaa dhaqas yaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. ربي جل جلاله وعظم سلطانه. أيها الإخوة والأخوات، قصة نبي يوسف في عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام، قصة نبي يوسف obboleeyyan isaa nabiyyii kennatti odeessuun tuni maal? Oduu Nabi Yuusufiif oduu obboleeyyan isaa nabiyyii kennatti waxyii godhaniitti odeessuun kun maal? Yaa Nabi Muhammad, akka jechuuti, Quraysh na dhibde, na rakkifte jettaa? Qaraabaa kee, aanaa keetillee haa ta'anii, ammoo xiqqoo sirraa achi fagaatanii, abbeeraan kiyya fa'allee na dhibe jetta? Abbeeraan nabiyyii kaafiraa ka nabiyyii akkaan dhibe tokko eenyuun? Ayyee, abbeeraan nabiyyii, abbeeronni nabiyyii nam afur jedhan: lama muslimtoota, lama kuffaar. Ka kaafiraa ka akkaan dhibe tokko abbeeraan Nabi Muhammad eenyuun? Ayyee, Abbaa Lahab, Abdil Uzzaa ibni Abdil Muxalib jedhanii maqaa isaa. Abbaan nabiyyiillee Abdillaahi ibni Abdil Muxalib, obboleeyyanii. Abbeeraan kiyya faa na dhibe jetta? Haa qaraabaa keetillee tahu, Yuusufiin obboleeyyan isaa ka abbaan tokkootuu dhibe, ati kee kanaa maal dubbattaa akka jechuuti. Yuusufiin obboleeyyan isaa ka abbaan isaanii tokkootuu dhibe, Qureeshi na dhibde jettee maal dubbatta ati amma? Obboleeyyantuu nama dhibee, kunoo jireenna namaa dadhabee eelattuu nama darbaa, Qureeshi na dhibde jettee dubbatta ati amma, yaa Nabi Muhammad, akka jechuuti jedhan. Eega dubbiin akkana taate, kun maal? Nabiyyii obsisiisu, alayhi assalaatu wassalaam. Wallaahu a'lam. Sababaan jalqabni suuraa tanaa bu'uudha kanaa je'an, nabiyyii obsisiisu. Aanota obboleeyyantuu akkana nama godhaa oolaan, biyyoota siin duraatuu akkana godhanii, Qureeshi na rakkifte jettee maal dubbattaa miti, obsi yaa Nabi Muhammad, da'waatti jabaadhu akka jechuuti dubbiin tun je'an. Wallaahu a'lam. إذ قال يوسف لأبيه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ترتيب كنوان أه؟ يقول الله تبارك وتعالى: إذ قال يوسف، واذكر أيها النبي، mee dubbadhu يا نبي محمد، يا أشرف خلقي، أمتك كان هم. إذ قال، hogga jedhe، يوسف، يوسف، لأبيه، abbaa isaatiin. Abbaa Yuusuf, Nabi Yuusuf, abbaa isaa maqaan een? Yuusufii ilma, hayyee, Yuusufii ilma Yacquub. Faranjii faatiqa kowaasii taphattutti shaagaluu malee, nu kitaaba keenya qaata irraanfannee dalagaan baa olii gad oofna, teenna tanu laaltu dhiifne. Rabbi warra waa faamu nu haa taasisu. Yera abbaa Yuusuf eenyu eenyu? Yacquub. Yacquub ka eenyu? Ka Isxaaq. Waa Yacquub ka eenyuti? Ka Isxaaq. Akkasu Isxaaq ka eenyuti? Ka Ibraahim, عليهم وعلى نبينا الصلاة والسلام. Akka gaarii jirtan إن شاء الله. إذ قال يوسف، واذكر أيها النبي لقومك، dubbadhu yaa Nabi Muhammad ummata keetii himime. إذ قال يوسف، hogga Yuusuf jedhe، لأبيه، abbaa isaa Yacquubi، يا أبت، yaa abbo, yaa abbaa kiyya jedheen، إني رأيت، أي في المنام، an argee jira abju'un, abjuu keessatti، 11، 11، كوكبا، urjiiwwaniitii fi، والشمس، adu'uu fi، والقمر، ji'allee، رأيتهم، kana cufaawuu arge، لي ساجدين، kanaa sujuudanii. Maali wanni kuni? Abjuu akkanaa hiikkoon isaa maal? Maalitti hiikamaa? Wayta Nabi Yuusuf abbaa isaa Yacquubiin jedhe, oduu san ummata keetii himi yaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. يا أبت، yaa abbo jedheen، إني رأيت، an argee jira، 11 كوكبا، 11، 11، كوكبا، urjiiwwaniitii fi، والشمس، adu'uu fi، والقمر، ji'allee argee jira. رأيتهم، رأيت lamuun tuni رأيت duraatii tawkiida jedhanta, duraa san jabeessite, yookaanuu ammoo jawaaba su'aalaa goona. كيف رأيتهم، akka waan Yacquub jedheeni, urjiiwwan 11 fi aduu fi ji'a arge jette, mee akkamitti argite jennaan, رأيتهم، isaan arge، لي ساجدين، kanaa sujuudan arge. Urjiiwwan 11 fi aduuf ji'a kanaa sujuudan arge, hiikkoon kanaa maalii jedheet abbaa isii gaafate. Abjuun garteetiniin ambiyootaaree wayta kana inni nabiyyummaallee kennuu haa dhabu, abjuun ambiyootaa haqa jedhan. Rabbi nu haa fahamsiisu. أيها الإخوة والأخوات, urjiin 11 kun maal jedhan? Urjiiwwan 11 obboleeyyan isaati. Obboleeyyan isaa isa malee nam 11, isa wajjin 12. Aduu fi jiini hoo haadhaaf abbaa isaati jedhan. Kamtu aduu, kamtu haadha, kamtu abbaa? Aduun tuni haadha moo abbaa? Maalitti nama aduun tuni haadha moo abba? Abba. Ta'anii maa godhamtire? Aduun kun inni jenna moo aduun tun isiin jenna? Akkam jenna? Hayyee, yoo abbaa ta'e maa akkasitti dubbatamti duuf? Mee garteetiniin ta'aniisni kun lafziyyillee ta'uun hin tahaa, والله أعلم. Aduun abbama jedhan. Haadha aduu goone, abbaa ji'an goonu. Jiini aduu gadiire, abbaan sanuu nabiyyiidha, nama akka aduutti duniyaa maraa ibsu. Kanaafuu aduun abbaa, jiini haadha jedhan, والله أعلم. رأيتهم, jara kana maraahuu arge, لي anaa kanaa ساجدين ka sujuudan. Takki haala kanaa sujuudan tahaniin isaan arge. Hiikkoon kanaa maalii jennaan, abbaan isaa waytuma kana fahamee jedhan. Yacquub, abbaan Yuusuf, abjuu tanarraa maal fahame? Urjiiwwaniif aduuf ji'a ilma kiyya kana Rabbiin sujuuchisuun ilma kiyya kana fuulduratti guddisu, nabiyyii faa godhuu. Gartee wanni kun nicmaa gugurdootu ilma kiyya kana as deemaa jira. Nicmaa gugurdoo tana yoo dhagayan obboleeyyan kee si waanyanii, dhoysimee akkasuma cal'isii jedheen jedhan. Kana irraa fahamee, والله أعلم. رأيتهم, isaan arge, لي ساجدين kanaa sujuudan haala tahanii. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إلى آخر الآية. ترتيبنا كانوا. قال يا بني، قال أبا يوسف جل يعقوب، يا بني, يا ilma koo, yaa ilma kiyya, لا تقصص, mee hin odeessin, رؤياك, abjuu teetana, على إخوتك, obboleeyyan kee kana irratti hin odeessin, obboleeyyan keetitti hin himin. Rabbiin gartee urjiiwwaniif aduuf ji'a si sujuuchisuun kun kabajaa wahiitiin si heda, fuulduratti si kabajuu, si ulfeessuu, amrii guddaa sirra kaawuu fedha. Wanni kun nicmaa si as deemaa jirtu. Namni nicmaa argate marti waanyama'a, si waanyanii mee akkasumatti hin odeessinii dhiisi. Kanaaf nicmaa argatte takka, وأما بنعمة ربك فحدث, suutuma odeessi yookaan nama si jaalatutti odeessi malee nicmaa Rabbi sii kenna nama maratti hin odeessin. Namni nicmaa argate marti waanyamaa jedhan. لا تقصص, قال in jedhe, يا بني, yaa ilma ko, لا تقصص, hin odeessin, رؤياك, abjuu teetana, على إخوتك, obboleeyyan teetana irratti. Maal? فيكيدوا لك كيدا, فيحتالوا لإهلاكك, mala sibbaatanii eger, كيدا, mala siin balleessan, ka kabajaa si as deemtu tana si hanqisaniin sitti baasanii sin odeessinii. فيكيدوا لك jechuun أي فيحتالوا لإهلاكك, si halaakuuf, كيدا, mala sibbaatanii eger. إن الشيطان, shayxaanni ree, للإنسان, namaaf, عدو مبين, diina diinummaan isaa ifa bahaa tahe. Shayxaanatu si waanyuutti obboleeyyan tee tana kaaseet heger si halaakanii, hin odeessini, akkasumatti callii jedheen. Akkana jedha Allahuun جل جلاله وعظم سلطانه. إن الشيطان, shayxaanni reewanni obboleeyyan ta'etti abjuu tanaan odeessinan jedhuuf, للإنسان, namaaf, عدو, diina, مبين, diinummaan isaa ifa bahaa tahee. Akkana jedheen abbaan. يقول الله تبارك وتعالى, الله ننجله: وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث. ترتيبنا كنوام. يقول الله تبارك وتعالى: وكذلك, akkuma san, akkuma kam? وكذلك أي وكما اجتباك لمثل هذه الرؤية الدالة. على شرف وعز وكمال نفس يجتبيك ربك للنبوة وللملك أو لأمور عظام. وكذلك أكما أبجوتنا سفل ربين، أكما أبجوتنا سيغرتيسه أبجون تنغرتي أتي نما كبجبا نما كاملته الرد كأجلشتو، أكما سر ربين نبيما في الله موتما بيا مصراتي في الله أمري وانقر قد في الله جناس في الوساء ربيني. وكذلك يجون أكما أبجوتنا سيغرتيس سفل أمتك يسا أبجون تناتي نما كبجما الفاتا نما قوتما تورك أجلشت، أكما كناس سفل أكما أبجوتنا سيغرتيس ربين يجتبيك للنبوة نبيما في الله سفلة أمتك يسا فولدرت وللملك موتما بيا مصراتي في الله أو لأمور عظام أمري لي قرقدو في الله سفلوفتا. وكذلك أكما سن أكما أبجوتنا سفلة يجتبيك ربك أما الله سفل ربين فولدرت نبيما ويعلمك سبرتيس الله من تأويله كو الأحاديث أبجو ونيرال أبجو لي مناموت أكاتا اتهيكا نلي سبرتيس الله جل وعلا. ويعلمك سبرتيس اللي يا نبي يوسف من تأويل هيكو الأحاديث أبجو ونيرة أحاديث ما جرانين أبجون لأنها إن كانت صدقا من أحاديث الملك وإن كانت كذبا من أحاديث الشيطان والنفس. كناف أحاديث هيدانين جان يو دغاتاته حسب ملائكه نمت حسب أبجون يو كجبتاته حسب نفسه الشيطاناتي كناف أحاديث هيدانين جان والله أعلم. ويتم أي وهو يتم الله نبوت نعمته كنانيسا عليك سرت قوت كناني آخرة تدنياتنا وللسيداف يوكا كناني دين الله سقوت أكمة دنياتي كن. وعلى آل يعقوب إلما يعقوب الرتل وليان إسايتون كناني فين قوت الله جل وعلا سنغرتي شبوتنا الراك إسان توبة إسان قدوفا كما أتمها أكما كناني تنقوت الله على أبويك أبوتك لما الرت من قبل أسندر إبراهيم وإسحاق إبراهيم في إسحاق الرت يكبوت. إن ربك عليم حكيم ربك عليم بك حكيم أجي سرئني كوامل وأما ربك إملت فاو الله ني جل وعلا. وكذلك يجونكم أبجوتنا في الله متى كيساتي في أبجوتنا تجرتي أبجونتم شرفك نما ألفاتا تهورتك أجلتك أكما ثيجتبيك أما اللين بيوم أفتفلوفتا ربك ربك بلدرت ويعلمك سبرتيس اللهون من تأويله كل حديث أبجو ونيرال سبرتيس منامني وكا أبجون قرتيسني مؤمن تيجي وكا مؤمن تيتين أرجتو مؤمن تيجي أرجوكوني جزء من 46 جزءا من النبوة علمي أنبيون ندفنين بك أفرتمي جهتي وكأن أبجون مؤمن تيجي أرجو وكا مؤمن تيتين قرتو علمي أنبيون زمن جيران أفنين ربي برا أفنين بك أفرتمي جهتي وكأن أبجون مؤمني وكا مؤمن تيتين قرتو علمي أنبيون ندفن سني الراه بن سكاج نبيين عليه الصلاة والسلام. وما كان من النبوة فإنه لا يكذب واني قرتيتني وان أنبيوني أفنين الراتاي كجبا توري كناف أبجو مؤمن تيجي وكا مؤمن تيتين قرت مال الراي جن علمي أنبيوني زمن جرى الرب براد أفنين الراي إيقا أبجو مؤمن تيجي مؤمن تيجي علمي أنبيوني أفنين الراتات علمي أنبيوتا نما بيكوت هي كمالي نما مرامتي أبجو نمنمان أرقيت تبتين هي كيده نما وإرى بيكو نما بيكو تيجي نما بيكو كستي هي كايت ور خيري أرجو ربي نواتاي. هكذا يقول الله تبارك وتعالى ويتم أي وهو يتم الله نبوتا نعمته أنانيسا عليك سرت يا نبي يوسف وعلى آل يعقوب أولاد يوكا إلما يعقوب الرسل نبوتا كما أتمها. Akkuma qananii tana guute Allaahuun calaa abawayka abboota kee lamaan irratti min qablu asiin dura abboonni sun lamaan Ibraahiimiif Ishaaq ka tahan. Inna rabbaka Rabbiin kee caliimun beekaa hakiim ogeessa inniya. Haakadaa yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa warra fahamu Rabbi nu haa taasisu. Abboota kee jedheen Rabbiin ayata tana wayta nu hakayyahu Ibraahiimii fi Ishaaq Jaddi ol aanuuyyu Ibraahiim, Ishaaq hoo maal tahaaf? Jaddi maas aanuumi? Jaddi illeen abbaa jedhama jechuu ayata tana irraa fudhatan. Akaakoon namaa abbama jedhama. Ayatuma tana fa'a kennaa jedha. Wallahu a'lam. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين يقول الله تبارك وتعالى Laqad kaana tahee jira fii Yuusufa oduu Yuusufii fi wa ikhwatihi oduu obboleeyyan isaa tana keessatti aayaatun gorsatu tahe, xiinxallaat tahe lissaa'iliin warra oduu Yuusufii fi oduu obboleeyyan isaa irraa gaafatuuf gorsat tahe oduu tana keessatti waan ittiin gorfaman baay'ee keessa jira mee gallaalaa. Laqad kaana tahee jiraa jedha Allaahuun jalla wa'alaa fi Yuusufa Yuusufiin keessatti wa ikhwatihi ammas oduu obboleeyyan isaa keessatti illee aayaatun ay cibarun wa ciza xiinxalla gorsatu keessa jira lissaa'iliin warra oduu sanirraa gaggaafatu gorsa ajaa'ibaatu keessaa argama wallaahi dhugaa baane Rabbiin keenna jalla jalaaluhu wa azuma sulxaan. آيات عبرة ومواعظ للسائلين عن ذلك المستخرجين عنه، فإنه خبر عجيب يستحق أن يخبر عنه. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Ajaa'iba ilmaan Rabbi nuu kenne tana garii gariirra caalchisuun ilmaan kuni wal waanyanii wal balleessuudha faradaa jedhan warra ilmaan wal qixxeessu Rabbiin nu haa taasisu. Ka dhiiraallee ka dubraallee maraa warra wal qixxeessu Rabbiin nu haa taasisu. Nabiyyiin keenna ree alayhi salaatu wassalaam ittaqu Allaha wa'diluu bayna awlaadikum Allaahuu sodaadhaa edduu joollee teessaniitti adlii dalagaa wal qixxeessaa jedhe nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu yaa jira. Baadiyyaa teenna faa Rabbiin qajeelatti haa fahamsiisu. Ijoolleen dubraa gartee isiniin kaa loon tiksuu malee diinaa baratuun barmoota biraallee baratuun hin jiru ka dhiiraa callaa barata. Dhaalallee hagas maran argattu ka dhiiraa callaadhaa. Wanni akkanaa hedduu jira. Kana isintu narra fahamaa. Rabbi warra wal qixxeessu nu haa taasisu ammoo. Idh qaaluu wadhkur ayyuha nabi. Mee ummata keetii dubbadhu yaa nabi Muhammad. Idh qaaluu hogga obboleeyyan Yuusuf jedhan. La Yuusufu wallaahi la Yuusufu dubbiin tun kakuudha. Allahuun kakannee Yuusufii fi Wa akhuuhu ay shaqiiquhu ka garaa isaa santu Yuusufiif gurbaa garaa isaa santu ahabbu akkaan jaalatama ilaa abiinaa gara abbaa keennaa minnaa nuhii nam kudhaniirra wayta obboleeyyan Yuusuf akkana jettu mee dubbadhu wa nahnu usba haala nuti jamaa'aa gurguddaa jamaa'aa jajjaboo warra humna qabu taaneen Abbaan keenna jara lamaan xixiqqoo kana nurra jaalataa beekaa jedhan. Inna abaanaa abbaan keenna Yacquub. Abbaan isaanii kun nabiyyiimi. Waan abbaa isaanii kana biyyii ta'e kanaan jedhan caqas. Inna abaanaa abbaan keenna. Hogga ijoollee xixiqqoo waa isaa qabatuu hin gahin nuhii jamaa'aa waa isaa qabatuu gahe kanarra ijoollee xixiqqoo tana hogga caalchisu lafii dalaalin mubiin dogoggora ifa bahaa keessa jira abbaan keenna. Nabiyyi abbaan isaanii kun. Hubadhaa. Rabbi nu haa fahamsiisu. Idh qaaluu wadhkur ayyuha nabi mee dubbadhu yaa nabi Muhammad idh qaaluu hogga obboleeyyan Yuusuf jedhan la Yuusufu wallaahi la Yuusufu Allahun ka kenne Yuusufii fi wa akuuhu obboleessa isaa shaqiiqa isaatu ka Yuusufiin gara'aa ka isaan baanan kun een hayyee maqaan isaa eenyu ka Yuusufiin garaa kan Biniyaamiin jedhama. Biniyaamiin ka Yahudaa tokkollee akkas baafatee dhageessanii Biniyaamiin jedhanii shaqiiqa isaa kan. La Yuusuf wallaahi Yuusufii fi wa akuuhu shaqiiqa isaa obboleessaa ka isaan garaa tokkoo kanatu ahabbu akkaan jaalatamo ilaa abiinaa gara abbaa keenna Yacquubitti minnaa nu jama'aa gugurdoor wa naxnu usba haala nu jama'aa gurguddoo warra waa isaa dalagu waa isaa qabatuu gahe taane. Mee dubbii kanaan maal jettan amma? Hogga ijoollee qoqoollee ijoollee lallaaftuu waa isaa qabatuu hin gahin nurra jaalatu jaarsi kun nu ka waa isaa dalaguu danda'u dubbiin kun sirriidha yoo isin laaltan waliin jedhan. Inna abaanaa abbaan keenna lafii dalaalin mubiin walmuraadu bidalaal alkhaxa'u fi ra'yi la dalaalu fi ddiin. Lafii dalaalin ay lafii khaxa'in dogoggora mubiin ifa bahaa keessa jira jechuu isaaniiti malee dalaalinii kana jallinna ifa bahaa keessa jira abbaan keenna jechuu adoo itti fedhani lakafaruu silaa in kafaranii jedhan. Abbaan isaanii nabiyyii waan ta'eef jallinna ifa bahaa keessa jira akkamit jedhan? Yoo akkas jedhanii nabiyyiidhaan silaa in kafaranii. Lafii dalaaliniin kanaafuu lafii khaxa'in bayyinin dogoggora ifa bahaa keessa jira abbaan keenya ijoollee xixiqqoo tana nurra jaalatu nurra isiifi. Hayyee maal haa goonu? Marii itti seenan. Haga ijoolleen xixiqqoon tun lamaan jirtu fuulli jaarsa kanaa gara keenyan deebi'u ijoollee tana biraa nu arguu hin danda'u, nu laalu, nu jaalatu, nutti gara hin galu maal haa goonu? Uqtuluu Yuusufa Yuusufin ajjeesaa waliin jedhan. Kunoo laalaa waanyoo waan isiin itti nama geessitu. Maal jara nawa akka waan abjuu inni arge san dhagayaniiti jarri kun yohuu wallahu a'lam. Uqtuluu Yuusufa uqtuluu ajjeesaa Yuusufa Yuusufiin kun silaa Biniyaaminin inuu xiqqaa ka abbaan irra jaalatullee Yuusufii kana ajjeesaa aw ixraxuuhu yookaa isa darba yoon ajjeefnu jettan darba ardan yacnuuna fi ardin baciida lafa gandarraa fagoo ta inni danda'ee gandatti hin deebine ta achitti bineensi isa nyaatu ta yookaa inni achitti beelaan halaakamu lafa akkasitti darbaa jedhanii fuudha. Subhaanallah. Uqtuluu Yuusufa ajjeesaa Yuusufii waliin jedhan aw ixraxuuhu yookaa isa darbaa ardan jechuun fi ardin baciida lafa gandarraa fagoo keessatti yakhlu lakum yoo akkas dalaydan yakhlu lakum isinii qulqullaawaa isinii hallanyaawaa wajhu abiikum fuulli abbaa keessanii ka dur dhabdan yoo isa if duraa dhabe isinii hallanyaawaa isiin isinii gara gala akkas godhaa waliin jedhan. Yakhlu lakum jechuun isiniif hallanyaawa. Wajhu abiikum hallanyaa'uu kanan beeytanii hin fahamamaami. Yakhlu lakum isinii hallanyaawa wajhu abiikum fuulli abbaa keessanii isin calla'aa taha ka duraa Yuusufiif isin arguu dadhabee isa callaa laalu yoo isa dhabamsiiftan amma garuma keessan deebi'aa fuulli abbaa keessanii. Watakuunuu eeganaa ni taatanii min ba'dihii eega isa ajjeeftanii qawman saalihiin tuuta dadansaa taatanii tawbattanii dalagaa amma akkasii aniin taabbaa tawbaatu garteetiin nurraa dhiqa maal keessa jirtiimi ajjeesaa yookaa lafa gandarraa fagootti darbaa ha achitti halaakamuu kana walirra fidan. Tokkotuu xiqqoo Yuusufi goomaa jedhan jara kana keessa Yahuudaa ka jedhamu. Yahuuzaalleen jedhaniin hangafa jedhanii Yahuudaallee inuma jedhama. Wallahu a'lam. Yakhlu lakum jechuun isiniif qulqullaawaa wajhu abiikum fuulli abbaa keessanii isinii gara galaa ka duraan dhabdan. Amma gartee isin jaalataa jechuu isaanii watakuunuu ni taatanii min ba'dihi eega isa ajjeesu'uti eega Yuusufiin ajjeesu'uti qawman tuuta saalihiin gaggaarii taatanii toobattanii akkas godhaa waliin jedhan. Ka xiqqoo Yuusufii irra yaadu sun akkana jedhe duuba. Qaala qaa'ilun minhum. Qaala ni jedhe qaa'ilun jedhaan minhum isaanirraa ta'e. Laa taqtuluu Yuusuf. Yuusufiin hin ajjeesina. Eegartee diddan hin ajjeesina. Wa alquuhu isa darba. Fi ghayaabati hundee aljubbi eelaa keessatti darba. Hundee eelaa dukkanooftu yoo namni gubbaa dhaabatee gallaalu waan hundee jira arguutti hin dhiyaanne bakka akkasii darba yaltaqixhu haa isa fudhatu ba'du sayyaara gariin warra karaa eelasanii dhufu warri karaa san dhufu eelasanitti ni hajamaa bishaaniifu warri sun fudhatee haa deemuuni biyya fagoo ittiin haa galatu yoo waa itti dalagdan jedhu itti dalagna jettan akkana godhaa malee hin ajjeesinaa kanatti xiqqoo gooma jedhan kunillee fi maal jedhu darbaa jedheen. Mee hubadhaa qajeelatti. Qaala ni jedhe qaa'iluun jedhaan minhum obboleeyyan Yuusuf irraa ta'e laa taqtuluu hin ajjeesinaa Yuusufa Yuusufii kan. Wa'alquuhu isa darba fi ghayaabati hundee aljubbi eelaa keessatti yaltaqiquhu isa fudhataa yoo isin darbitan ba'du gariin assayyaara ayil maarra Gariin warra karaa eela sanii bahuu isa fudhataa in kuntum faa'iliin yoo ka waa Yuusufit dalagdan taatan wanni isin itti dalagdan eelatti darbuu kana haa tahuu eelat darba akkana jedheen yaltaqixhu jechuun isa argataa lafa isa fudhataa ba'du gariin assayyaaraa warra karaa san dabruu in kuntum yoo taatan faa'iliin ka waa Yuusufit dalagdan yoo taatan akkana godha. Hayyee, isa isin ajjeefnu, eelatti darbina. Namni eela sanitti bishaaniif eela sanitti goru fudhatee haa biyya fagoo ittiin galatu eelatti darbina. Eelatti darbina ee abbaan isaa ree akkatti jaalatu hin beektani. Yoo nu kenni mee diida waliin dhaqnaa bakka tokko waliin deemnaa jennee iyyuu nutti hin kennu abbaani akkamitti harkaa fuunu. Eelatti darbuu irratti walii galanii amma mala abbaa harkaa fuudhaniin dhahuutti seenan. Wallaahu a'lam. Rabbi nu haa fahamsiisu yaa jara. Ikhlaasa illee Rabbi nu haa kennu. يقول الله تبارك وتعالى قالوا نجد eegana mala abbaa harkaa fuudhaniin kun yaa abaanaa yaa abbaa keenna maa laka ayyu shay'in sabata laka maaltu sitti argame si maaltu sii sabate maaltu sitti dhufe Laa ta'mannaa calaa Yuusufa, ka Yuusufii kanarratti nu amantee guyyama tokko nutti hin kennineef, danqara'atti waliin yaaneet, midhaan mukaa nyaanneet, wal doggomuun gartee isiniin taphataa oolla, guyyama tokko ka amantee nutti hin kennineef isii ati maaltu sitti dhufee jedhaniin. Kun maali am? Mala harkaa fuudhaniini? Qaaluu ni jedhan yaa abaanaa, yaa abbaa keenna, maa laka, ayyu shay'in sabata laka, maaltu sii sabate? Maaltu sitti argame si? Laa ta'mannaa calaa Yuusufa, ka nun amanneef Yuusuf irratti, wa innaa haala nuhiin kun lahu gurbaa kanaa lanaasixuun warra tola yaadu taaneen. Haala nuti warra nasiihaa tola isaa yaadu taaneen ati ka nun amanneef maal? Wa innaa haala nuti lahu Yuusufii kanaa lanaasixuun tola yaadoo taaneen. Arsilhu macanaa, mee nu wajji ergi, gadan bor. Yartac wayalcab wa'innaa lahu laxaafizuun. Arsilhu Yuusufii kana ergi je'aniin macanaa nu wajji gadan bor yartac yacnuuna yattasic fi akli maa ladda wa xaaba yartac ni bal'ifata haa bal'ifatee midhaan mukaa kana gartee isiniin guuratee nyaatu wayalcab ni taphataa yoo isin waliin gadhiifte mucaa da'ootti marsitee ilan dhooggini asuman marsitee si biran oolini haa bal'ifatee ifirraa asheeta garagaraa, midhaan mukaa, haa nyaatu, wayalcab, haa taphatu, ni taphata ammallee, wal doggomuudhaan fiigichaan tahi, xiyya darba baruun tahi, wa innaa nuti lahu mucaa kana lahaafizuuna tiksoodha, mucaa kana in tiksina, nu wajji ergi jedhanii. Subhaanallah. Yarta'a jechuun ni bal'ifataa yoo ati ergite. Midhaan mukaa nyaatu'uun, wayal'ab ni taphataa xiyya darba baratu'uun, wal doggomiinsa baratu'uun in bal'ifataan wajji ergi jedhaniin yarta'iin ni bal'ifataa jechuu waan arge sheetota gara garaa nyaatu'uun wayal'ab ni taphataallee yoo nu wajjiin ergite nu wajjiin ergi. Wa innaa nuti lahu Yuusuf kana lahaafizuuna tiksoodha. Qaala abbaan Yuusufiin jedhe nabi Yacquub alayhi wa alaa nabiyyinaa assalaatu wassalaam inni anaa kana yaa ilmaan koo la yaxzununii nan naasisa alxuznu huwa alamu lqalbi xuznii jechuun huwa alamu lqalbi bisababi faqdi lmaxbuub Laalaa qalbiin nama laalatu huzni jechuun sababa waan jaalattu tokko ati dhabu'uutiif qalbiin tee si laalatu'uutu huznii jedhama. Qaala in jedhe innii anaa kana layaxzununii nan asisa an tadhabuu bihi isin gurbaa kanaan deemuun nan asisa likkii malee haguma isin isaan deemtanii taphataa ooltanii midhaan mukaa nyaataa ooltanii galtan sanuu obsuu hin dandahu irraayi subhaanallah wa akhaafu ammas ni sodaadhaa an ya'kulahu dhi'bu an ya'kulahu mucaa kana nyaatuu adhi'bu yayyiin Yayyiin nyaatuu sodaadha mucaa kana jechuu abba'aa kanarraa. Yeyyiitu nyaatee as deemtu san fudhatteedhan ijoolleen tun. Yeyyii nyaatuu sodaadha gurbaa kana nuun jedheemi, yeyyima ati sodaatte santu nyaateennaani hin dubbatina akka waan waliin jedhani afaanuma isaa kanarra dubbii as deemtu san fudhatan jedhan. Wallahu a'lam. Qaala hin jedhe, inni anaa kana la yaxzununii, aboo na yaasisa, na naasisa, na laalessa qalbii tiyya, an tadhabuu bihi, isin gurbaa kanaan deemuun, wa akhaafu anni sodaadha, an ya'kulahu, gurbaa kana nyaatuu, azzi'bu, yeyyiin, wa antum, haala isin, anhu, mucaa kanarraa, gaafiluuna, dagatoo taataniin, haala isin isa irraanfattanii midhaan garteetiniin mukaa nyaatuu gortanii tapha gortaniin yeyyiin hedduu tana buteenii dabru kana sodaadha. Wa antum anhu gaafiluun, haala isin isa irraanfatoo taatanii. Qaaluu hin jedhaniin, la'in akalahu dhi'bu, wallaahi yoo yeyyiin gurbaa kana nyaate, ونحن haala nuti cusbaa jamaacaa gurguddaa taaneen, innaa nuti idan hoggas lakhaasiruuna, warra hongo'otii mire. Gaafa yeyyiin nuhii dargaggeeyyii hagana ga'u kana harkaa mucaa kana nyaate nu harkaa fudhate, nu dadhaboo miiree homaayyuu keessa hin jirru, namaayyuu miti akkana jedhanii dubbii itti jajjabeessanii harkaa fuudhan. Subhaanallah. Qaaluu ni jedhan, la'in akalahu dhi'b, wallaahi yoo yeyyiin mucaa kana nyaate, ونحن haala nuti cusba jama'aa gurguddaa taaneen, innaa nuti idan yoo yeyyiin mucaa kana nu harkaa nyaate, lakhaasiruun, hongawoodhaami yookaan nu dadhaboodhaami, gaafas homaa'uu keessa hin jirru, namummaayyuu hin qabnuumi jedhaniit. Hayyee, mee deemaanii maal godhaami itti kenne harkaa fuudhan. Subhaanallah, allahu almusta'aan. Falammaa dhahabuu bihi, hogguma isaan deeman jedha Allahun. Falammaa dhahabu, hogguma deeman, bihi, Yuusufiin, wa ajma'u, ay waqad ajma'u, haala muratanii jiraniin, an yaj'aluuhu, isa taasisu, Yuusufii kana godhuu, fi ghayaabati, hundee aljubbi eelaa keessatti isa darbuu irratti haala muratanii jiraniin hogguma deemaniin, ay facaluu bihi maa facaluu min al'adaa, waan irratti mari'atan san itti dalaganii. Jawaaba lammaa akkasi qaddarraa jedhan. Falammaa dhahabu, hogguma deeman obboleeyyan Yuusuf, bihi, Yuusufiin, wa ajmacuu jechuun haala muratanii jiraniin, haala waliigalanii jiraniin, an yajcaluuhu, Yuusuf kana godhuu irratti, fi ghayaabati, hundee aljubbi eelaa keessatti isa darbuu irratti haala muratanii yookaan haala waliigalanii jiraniin hogguma abbaa biraa deemaniin, ay facaluu bihi maa facaluu min al'adaa, rakkoo itti dalagan ta eelatti darbuu san itti dalaganii akkana jedha Allahun jalla wacalaa. Darban eelatti jechuudha. Wa awhaynaa ilayhi, hogguma san waxyii Yuusufi goonee jedha Allahun. Waxyiin kun ka nabiyyummaa adoon tahin, ganni isaa xiqqaa waan ta'eef waxyii isaan booharsanii jedhan. Eelat darbame, kophaa ifii jira, lafan beeku, isa booharsuuf Rabbii waysa eeluma keessatti waxyii itti godhee jedhan. Wallahu a'lam. Wa awhaynaa, beeysisa goone, ilayhi, gara Yuusuf, latunabbi'annahum, wallahi obboleeyyan kee kana odeessu'u jirta yaa Yuusuf, bi'amrihim haadaa, amrii isaanii kana, waan isaan amma sit dalagan kana, guyyaa ati eela tana keessaa baatee nama jabaa taatee nabiyyummaa argattee duroomtee isaan hiyyoomanii waa si biraa barbaadu'uuf sitti dhufanii, guyyaa ati itti odeessitu jira waan isaan irratti dalagan kana. Kuni maal? Yuusufiin booharsuu Rabbiitii jedhan. Waxyii inni nabiyyummaan argatu odoo hin tahin, ijoollee xiqqaawessan ganna namni silaa itti nabiyyii ta'u waan hin gayiniif jedhan. Wallahu a'lam. Wa awhaynaa, beeysisa goone, waxyii goone, ilayhi, gara Yuusuf, eeluma san keessatti waxyii booharsuudha, latunabbi'annahum, wallahi kan isaanii odeessituufu, isaanii odeessuu jirta obboleeyyan kee kana, bi'amrihim haadaa, amrii kee kana, waan isaan irratti dalagan kana itti odeessuu jirta isaan si bira dhufanii, wahum, haala isaan, laa yashcuruuna bi'annaka Yuusufu, haala isaan ati Yuusuf tahuu hin beeyne. Guyyaa isaan si bira dhufanii haja'aaf midhaan shamatatuuf Yuusuf ta'uu hin beekanii ati itti odeessitu dhufa. Eela kanatti si darbuu kanaan hin halaakamtu, sabbarii akka waan Rabbiin jedhuuni jalla wacalaa. Bi'amrihim haadaa, amrii isaanii kana isaanitti odeessuu jirtu, wahum laa yashcuruun, haala isaan hin beeyneen, annaka anta Yuusuf, ati Yuusuf ta'u. Rabbiin waxyii itti godhe, isa booharse. Jarri amma gartee siniin ka haga Yuusufiin. Eelatti hin darbin. Abbaan keenna garteetiniin yoo faana wahiin argin, asara wahii yoon argin nun amanuu. Maal haa goonu? Qoloo isaa, wayaa inni godhatu tana irraa haa baafnu, dhiiga wahiillee haa dibnu, alaamaa yayyiin nyaatu'u kunoo garteetiniin kanaa jennee eger kana ragaa godhanna abbaa keenna biratti. Rabbiin ijoollee tana jalaa maal dhoyseedhan? Qoloo san tatarsaasu, qoloo fayyaaletti irraa baasanii dhiiga dibanii abbaa bira geessan. Si yayyiin nama fudhatee wayaa adoon tarsaafne, wayaa fayyaaletti namarraa baasee nama keessa jiru nyaata. Kun gartee alaamaa Rabbii isaan qabuuti, qoloo tatarsaasu isaan irraanfachiisuun jedhan. Wallaahu a'lam. يقول الله تبارك وتعالى wayaa yookaan qoloo irraa baasanii waan jiraniif وجاءوا in dhufanii jedha. Allahuun kuna وجاءوا obboleeyyan Yuusuf dhufan أباهم abbaa isaaniitti عشاء waqta ishaa'iidha, ka inni illee fuula keessa laalee dukkanarraa imimmaan isaanii illee arguu hin dandeenye. Wayta ishaa'ii dukkaneeffatanii beeka, halkanii dhufan, guyyaan hin dhufne. Ila guyyaa aduu taate fuula keessa laalee arguu dandahame. Qajeelaan nama garteetiin hin dhuga awwaa ta'e, ka kijibaallee namni addaan beekuu danda'a, adoo Rabbi illee waxyiin beeksisuu danda'uu jalla wacalaa. وجاءوا dhufan أباهم abbaa isaaniitti عشاء waqta ishaa'iidha يبكون ka booyan haala ta'aniiyya. Booyicha kijibaati kun. Kanaaf yoo angoo wahii qabaatte, qaadii faa taate, nama booyaa si bira dhufe booyicha isaa kana laaltee namni kun dhugaa qaba jettee nama kaan irratti murteessuuf hin qabdu jedhan. Booyichi ka kijibaallee waan jiruuf illaalta, in hubatta, ragaa gaafatta, akkas irraan eegana murtii itti seenu. Qaadii Shureyhi jedhaniin nama tokko, Qaadii Shureyhi, niitii takka itti dhufe booya, dhirsi kiyya akkana na godhe, akkana na godhe, akkana na godhe, imimmaantu irra yaa. Naan bira taa'u, aboo niitiin kun dhugaa qabdi, namni akkanaan taphaan imimmaan hin buusu, maan murteessineef jedheen. Oduu obboleeyyan Yuusuf dhageetteeti وجاءوا أباهم عشاء يبكون hin jenne Rabbiin. Booyichi ka kijibaallee ka akkasii waan jiruuf hubadhu malee hin murteessuufi akkana jedheedha. Warra waa hubatu Rabbiin waa taasisu jira. وجاءوا dhufan obboleeyyan Yuusuf أباهم abbaa isaaniitti عشاء waqta ishaa'iidha يبكون ka booyan haala ta'an. قالوا in jedhan: يا أبانا, yaa abbaa keenna, إنا ذهبنا nuti deemneet jedhan. Haasawa ummata kanaa laalame. قالوا in jedhan: يا أبانا, yaa abbaa keenna, إنا nuti ذهبنا deemnee نستبق wal doggomuudhaaf, darba xiyyaatiin yookaan fiigichaan wal doggomuuf deemnee, وتركنا يوسف Yuusufiin haala dhiifnee jirruun عند متاعنا meeshaa keenya biratti, kopheelee, uleelee biratti Yuusufiin dhiifannee biraa deemneet, فأكله الذئب yayyiin isa nyaate hagasitti jedhaniin. Subhaana Allah. قالوا jedhan: يا أبانا, yaa abbaa keenna, إنا ذهبنا nuti deemnee نستبق wal doggomuudhaaf, darba xiyyaatiin wal doggomiinsa, kamtu irra harka qajeela, kamtu irra fagoo buusa, kana baruuf deemnee, وتركنا يوسف Yuusufin dhiifnee takki haala Yuusuf dhiifnee jirruun عند متاعنا meeshaa keenya biratti dhiifnee biraa deemnee, فأكله isa nyaate الذئب yayyiin. وما أنت بمؤمن لنا أي بمصدق لنا atuu silaa nun dhuga oomsitu ولو كنا صادقين adoo gartee warra dhugaa dubbatullee taane silaa atuu nun dhuga oomsitu. Maal kenna dubbiin kun? وفي هذا فتح باب على أنفسهم للاتهام baaba abbaan isaanii isaan shakku'uu ifitti banu'uu jedhan. Kun haasawa isaanii kana yoo qajeelaan gadi ilaale hin shakkare waa irraa fudhataami. وما أنت atin taane بمؤمن لنا أي بمصدق لنا kanu dhugoomsitu hin taane sila ولو كنا adoo taane illee صادقين dhuga baanu, warra dhugaa baanullee adoo taane silaa atun dhugoomsitu. Mee nu dhugoomsu illee dhabdu, dubbiin akkasuma jedhanii. Hayyee, adoo dhuga baanollee taane silaa nuhu warra dhugaa baanuu miti jechuu jala jiraani. وجاءوا dhufan على قميصه qoloo Yuusuf irratti بدم كذب dhiiga kijibaatiin dhufan, qoloo Yuusuf irratti kadiban haala ta'aniin. وجاءوا dhufan على قميصه qamiisa isaa, qoloo isaa irratti بدم كذب. Bidamin kadibin kownuhu dama Yuusuf, dhiiga Yuusuf tahuun isaa kijiba taheen dhufan koloo isaa dibanii. Duuba isa kana qaala abbaan argee dhiiga kanallee laalee, qoloon tun bakka takkaan hin tarsaanee laalee jennaan, qaala jedhe: bal sawwalat lakum, aboo dhiisa, ayayyiin nyaatee dhiisa. Bal sawwalat lakum, isinii midhaaysite, anfusukum, nasbima teessantu, amra, amrii wahii isinii midhaaysee Yusufii kanat dalagdan malee iyayyiitu nyaatee sanii miti dubbiin. Subhaan Allah. قال إن جدي نبي يعقوب عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام: بل سولت لكم، yayyiin nyaatee miti dubbiini. Bal sawwalat lakum, isinii midhaaysite, anfusukum, lubbuu teessantu waa isinii midhaaysee, amraa, amrii wahii, amrii san itti dalagdan malee yayyiin hin nyaanne. Fasabrun jamiil, ay fa amrii sabrun jamiil, amriin kiyya wanni an harkaa qabu sabrii gaarii obsee jira. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wallahu, Allahun, almustacaanu, ka gargaarsi irraa barbaadamu isa, calaa maa tasifuun, waan isin dubbattan kana irratti Rabbii kiyya irraa gargaarsa barbaada'anii jedheet duyda irraa achi garagaleet booyuutti seene. Duuba eegasi, subhaan Allah, dubbiin akkana yaa jarana. Kana maraa wanni fide maal? Waan nyoodhaa jedhan mallee ijoollee garii gariirra jaalatuutu waan akkanaa ilmaan jedduutti fidaa jedhan. Keessaahuu ilmaan sun ilmaan masaanu'uu yoo taatee jedhan. Amrii kana warra ifirraa laalu Rabbi nu haa taasisu, ikhlaasa Rabbi nu haa kennu.